Yaada malee yaada kolii galaa kennuu barbaada malee Jedha. Gaaffii miti. Eshi. Rabbi dhalatu Yesuus immoo hafuura Rabbiitiin gadhaa dubartii adoo hin heerumin jechuudha. Akkaataa kitaaba qulqulluu keessaa jedhamu gadhaa dubartii keessa bulee ajaja Rabbiiti. Dhiiga foonii aga amma nuti namni sibiil lafa jirru tana dhalate. Yesuus akkas ta'ee lafarra dhalatee mul'atee jechuudha. Waaqni dhiiga foonii Rabbi dhiiga foonii lafa dhalatee mul'atuu hin danda'amu. Allahu Akbar. Hin danda'amu jechuudha. Rabbi yoo jennu hafuura qulqulluu keessa dhagginee hilliinaa keessa seennee kadhaan dhaggina malee ilaan dhagguu hin dandeenye. Kiristoos akaakuu wanni ayyaana keetiin eeqoo wanta araarsuu barbaade yaada kennuu an barbaade. Ayyee. Iyesuus bartoota waliin lafa tanarra deemaa turan, lafa tanarra bartoota waliin jechuudha. Bartoota waliin lafarra deemaa turan. Bartoota daga nabiyootaan hawaarattiin daga 12 waliin lafa tanarra deemaa turan jechuudha. Iyesuus Kiristoos lafa tanarra deemaa ture. Garuu inni lafa tanarra haa dhufeefi ergaa Rabbiitiin lafa tanarra dhufe. Ajaja mataa fi osoo hin teene, ergaa mataa fi osoo hin teene, eeyyama fedhii Rabbiitiin, ajaja Rabbiitiin lafa tanarra dhufe jechuudha. Allahu Akbar. Isa kana amma kanuutillee ani aga kiyya kaa'isuu yaa gaafa dabarfamee gurguramee du'aa kennamu warra isa dabarse santi abbaa isaa mufatee jennaaniin beekanee nan goone hattuu jedhe isaanii jedhe jedhe abbaa fi ol hin kadhanne. Yesuus abbaa fi ol kadhatee jechuudha. Abbaa fi ol kadhate. Ade waaqa teetee nama biraa eenyu kadhate? Eenyu kadhate? Allahu Akbar. Maqaan kiyya Baanataa Waaqoo jedhama. Aga Baanataan gadaa haadha kiyyaati yooma abbaa kiyya Waaqoo Watticharraa dhalatee lafarra mul'atee lafarra jiraate kana Yesuus gadaa Maaramiitti dhalatee lafarra mul'atee lafarra naggasaa dhaqee deemaa dhaqee haga hin dhufu Yerusaalemi keessa turaa jedhee bartootaan dhaabee deemee. Allahu Akbar. Yesuus ergamaa Rabbiiti malee Rabbii miti. Allahu Akbar.